Imala kaayyoof gaafa karaa jirtu, deemsa itti fuftee imalaaf yoo kaatu, ba'aa ati baattu garba kaayyoo ta'uu, arrabsoof qocolloo sitti heddumatu, akka sin dhukkubnee utuu si rukkutu, akka hin dhageenyee utuu si amatu, obsaan danda'uudhaan obsi ofiin jettu, garaa kee sossobdee marrummaan beela'u, lafee keessa cabee jechaanis hubamu, gowwaa yoo fakkaattu kaayyoo kee milkeessuuf, firiisaa arguudhaaf dhamaatee hojjettu, ofitti asaasii galma akka geessu, of shakkaa hin deemiin galmaan akka geessu. Hidhata jallootaa warra of tuultotaa sobaan duroomuudhaaf dhugaatti haguuggataa, dhugaadhaan mormanii dharaaf iddoo laataa, irraa hin fudhatiin jallina hamootaa. Joobiras tuffattee qocaa akkeessitee lafa tokko ooltee achuma marmaartee, karaan milkaa'inaa tokkichuma miti, gaaraaf dachaa buutee dadhabee hin jedhiin, imala kaayyoo keef dudduuba hin deemiin, kan argiteef taatee carraa kee hin gubiin, kan dhalatteef ta'i bilisa obbaasi, kan argiteef taatee carraa kee hin gubiin, kan dhalatteef ta'i bilisa obbaasi.